إنا لله وإنا إليه راجعون. دوتي كنا برغرو قيام بكنه وسو بكنه سنا قبيدان إيكنه ججبا مرا غرم قبري فانه دوتي. إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عالم نبي كينيا قد مفتين أفريقيا شيكوتا شيك آدم تولا دعان نبرا غند آخرا قدانا. إنا لله وإنا إليه راجعون. شيك آدم أبوف قد نتئق آمو قد قدادا ربين سبري هاكنو فاكنو isaaniif immoo jannata rabbiin haa kennu jenna. Egaa akkuma beekamu guyyaa borii janaazaan sheekotaa sheek Adam Tuullaa magaalaa Hararitti dhiyeemii Imaamu Ahmaditti waan gadi geeffamuuf namoonni dhufuuf haalli isinii mijaa'u akka dhuftan isiniin jedhameeti jira. Janaazaan sheeka keenya salaata zuhurii booda istidiyeemii magaalaa Hararitti ni salaatama. Awwaalchi isaaniis hedduma masjidatti qaraasisaa turanitti yoo ta'u keessummoonni halaalarraa dhuftan eeguuf hanga sa'a 9 walakkaa osoo hin awwaalamin nu tursiifama jechuudhaan ustaadiin keenya sheek She'aanas hubachiisan. Keessummoonni garaa garaa irraa dhuftan warroonni fageenya irraa dhuftan hanga sa'aatii 9tti osoo hin awwaalamin ni tursiifama. Warri dhiyeenya kana jirtanis ta'e kan fagoo irraa dhuftanis janaazaa ustaada keenya irratti akka argamtan jechuun waamicha dhiyeessan. Rabbiin qufuma isaanii jannatal firdoosiin haa godhu jechaa sagantaa seenaa isaanii irraa meemee waan artistoonni Oromoo jedhan isinii itti fufaa hanga xumuraatti nu wajjiniin ta'a. إنا لله وإنا إليه راجعون. قد عالم قد دمني جرا ربي جنتان إسانا قنان سيسو سنين جدا. السلام عليكم. فيديو كان وجين ترتي غاري. Harka fuunee kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota OBC har'aa qophii addaa qabannee dhiyaannee jirra. Qophiin teenya tan har'aa gola seenaati. Akkuma ammaan dura gola seenaa hunda seennee seenaa hambaa balee cittee tan awwaalamte awwaalcha jalaa baasnee isin biraan gahaa turretti har'aa seenaa addaa qabannee dhiyaannee jirra. Seenaan teenya tan har'aa seenaa sheeka sheekaniiti. Haa taatu yeroo baay'ee seenaan sheekootti Oromoo hin dubbatamu. Seenaan sheekootti Oromoo ni dhokata. Qoodni isaan qabsoo bilisummaa Oromoo qabaachaa turanis hin mul'atu. Seenaan isaaniitis hin dubbatamu. Gama dinagdeetiin gama hawaasummaatiin gaheen isaan bahachaa turan hin dubbatamu. Biyya ijaaruu irratti gabroonfataa hiddaan buqqisuu irrattis aarsaa qaqqaalii isaan kafalaa turanis hin dubbatamu. Hundaafuu fuulduraaf seenaa qabsaa'otaatis ta'ee seenaa abbootiilee amantaatis aktiivistoota gaggameeyyiis akkasumatti qabsaa'ota ganamaa sanis fuulduraaf dhawaataan seenaa isaanii qorannee kan isin biraan geenyu taana. Seenaan irraa irrisuun taatu itti dabaluun taatu. Seenaan qicuun taatu irraa qicuus hin taatu. Seenaan wal saamuus hin taatu. Haa taatu fuula duraaf seenaalee tana hunda qorannee kan isin biraan geenyu taana. Har'aaf seenaa sheeka sheekanii Sheek Adam Tuulaa qabannee dhiyaannee jirra. Sheek Adam Tuulaa eessa dhalate? Eessa guddate? Eessatti ilmii barate? Eega barate hoo eessa barsiisuu eegale? Akkasumatti darasoonni isarraa baratan hoo meeqaatu aalima gurguddaa ta'e? Hundaafuu waliin haa daawwannu. به خدا في هيون أمبره جهد بهان وثد
دين برسيسو توحيدا فقيهدا علماء القاهري مفتاح فكيهن يقدا علماء صور قلبي تهنيا جو متاحتيسا علماء ربي النبدا أسير صدرك يا تسانا سي فارس قرآن harka fuunee kabajamtoota hordoftootaa fi daawwattoota Oromiyaa Broadcasting Corporation har'a seenaa sheekootaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Seenaa tanaa waliin abdataa Adam hanga xumuraatti nu waliin turan afeerraa teenya. Rakkoo hundaaf ogeessa kanaaf ulamaa mihnuu jabeessa. Hedduun nurraa barbaadanii ganda akhiraa warri hin jiran ilmi isaanii irraa baranii. Seenaa Sheek Adam Tuulaa barreessaan seenaa tanaa Urji Ahmad kitaaba bara 2014 katabe kan aqiidaa ulamaa'ii teenyaa jedhurraa fuudhamte seenaan sheekhaa. Sheekh Adam Ahmad Hammarroo Al-Oromii godina Harargee Bahaa aanaa Kombolchaa Tuulaa ganda ja'amutti abbaan isaa Ahmad Hammarroo amata 90 dura ilma Adam je'ee moggaasee rabbiin kenneef. Kana booda sheekootaa tahuuf taa'u. Inni ulamaa'ii biyyi teenya qabdu guddichaa fi hangafa barsiisaa ulamaa'ootaa leenjisaa ustaazotaa abbaa ilmaaniiti. Barnoota Islaamaa ijoollummaan barachuu jalqabe. Barnoonni Islaamaa itti mi'aawee dargaggummaa isaa beela oowwa qabbana osoo hin jenne barnootuma irratti dabarse. Ulamaa'ii akka aduutti dukkana wallaalaa ibsaa turan hunda irraa deemee barnoota isaan qaban irraa dhaalee fudhatee jira. Sheekotii isaa gurguddoo fi beekamoo Sheek Abdullaahi Tuuqoo Al-Oromii Sheek Abdullaahi Tuuqoo addeessaa aqiidaa fi sunnaa mujaahida Harargee Arsii fi Baalee tawhidaan ibsee ture. Abdullaahi Tuuqoo bahara beekumsaa Islaamaa abbaa hadiisaa fi tawhidaa kan miilaan ilmii barbaada biyyaa bahee eegas doonii yaabbatee garaa bahara gubbaa guyyaa 15 nyaataa fi dhugaatii malee taa'ee Makkaa gahuu dandahee jira. Biyyaa fi biyya alaatti barate ulamaa'ii hanga ammaa tawhidaan biyya teenya ibsaa jiran barsiisee biraa akhiraa gale. Rabbiin rahmata haa godhuuf. Sheekh Adam Tuulaa sheekotii akkanaa tana irraa barate. Rakkoo hundaaf ogeessa kanaaf ulamaa mihnuu jabeessa. Hedduun nurraa barbaadanii ganda akhiraa warri hin jiran ilmi isaanii irraa baranii. Sheekh Adam Tuulaa sheekotii ilmi irraa barate keessaa inni biraa Sheek Ahmad Basiiraati. Sheek Ahmad Basiiraa inni hafiza hadiisa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam kan ijaan hin agarre ture. Sheek Ahmad Basiiraa barnoota barachuuf Harargee irraa ka'ee Jimma Abbaa Jiffaar hoggaa dhaqu saahiba isaatu harka qabee isaan deema ture. Waahilli Sheek Ahmad Basiiraa harka qabee karaa itti garsiisaa Harargee irraa miilaan deemaa Jimma Abbaa Jiffaar guyyaa hedduu booda hoggaa gahan dhukkubsatee ciise. Maaliif dhukkubsatee beeytuu laata? Sheek Ahmad Basiiraa ijaan waan hin agarreef saahiba isaa yeroo hedduu duubaa itti gufachaa karaa dheeraa deemaan waahilli isaa miilli isaa gama hirbaa gadiitiin dhiiguu fi madaa'uu jalqabe. Garuu hanga Jimmaa gahanii obsee deemaanii ture. Jimma hoggaa gahan garuu dhukkubsatee baatii oliif ciise ja'ama.
hundi isaanii ijaazaa hayyama barsiisuu fi fatwaa godhuu kanneenii fi gaggeessan. Sheekh Adam Tuulaa haala kanaan barsiisuuf gattaa'ee amata 60 oliif barsiisaati jiruu isaa itti dabarse. Barsiisuu jalqabuu isaa Sheekni sheekotaa Sheekh Adam Tuulaa Harargee Bahaa aanaa dirree Xayyaaraa araddaa suuqaa keessatti waan amata 30 oliif deemee baratee barsiisuuf majlisa barnootaa yuunivarsiitii Islaamaa tan majlisa Sheekh Adam Tuulaatiin beekamtu gadhaabe. Sheekha irraa barachuuf ilmi nama Harargee Jimmaa Illuu Abbaa Boora Arsii fi Baalee Wallaggaa fi Kafaa irraa lakkoofsa hedduun dhufuu jalqabe. Sheekni salaata subii booda barsiisuu jalqaba hanga salaata asrii barnoonni adda addaa itti fufa. rakkoo hundaaf ogeessa kanaaf ulamaa mihnuu jabeessa. hedduun nurraa bargodaananii ganda akhiraa warri hin jiran ilmi isaanii irraa baranne. Nyaataa fi dhugaatii wanni jaamu jidduu tana hin jiru salaataa fi barsiisuu qofa. Hadiisa fiqii toohida tafsiira gosti barnootaa hedduutu baratama. Barattoonni isaanii 500 hanga 2,000 amata guutuu ji'a ramadaanaa malee ni baratan. Sheekni sheekotaa Sheekh Adam Tuulaa ulamaayii akka isaa hedduutu isarraa barate inni beekaa hadiisaati. Umrii nama tokko waan ta'u amata 60 oliif barsiisummaan itti fufanii jiran. Sheekottii isa biratti baratan keessaa hafiza hadiisaatii fi barsiisaa ulamaa'otaa Sheekh Ahmad Watar, Sheekh Usmaan, Sheekh Aliyyi Fallaanaa, Sheekh Muhammad Zaburii fi ulamaa'onni birootis hedduudha. Sheekottiin yeroo ammaa majlisa barsiisaa jiran tan isa bira hin dabrin waa xiqqoodha. Sheekni sheekotaa Sheekh Adam Tuulaa arrallee hin dadhabne hin hifanne barsiisuu gorsuu haqa dubbachuu aqiidaa salafaa qulqulluu facaasuu warra bidaa ragaan saaxiluu itti fufee jira. Sheekni amata dheeraaf waan barsiisaa jiruuf abbaa barsiisee ilmoo barsiisee ilmoo barsiisee jira. Suni akkamitti ta'e yoo jette kunoo dubbiin akkana. rakkoo hundaaf ogeessa kanaaf ulamaa mihnuu jabeessa. hedduun nurraa bargodaananii ganda akhiraa warri hin jiran ilmi isaanii irraa. Sheekha bira darasaan tokko gaafa inni dura barsiisuuf gattaa'e isaa dardaraa bira dhufee baratee sheekni barsiisuuf hayyamee fi biraa deeme. Inni sheekha ta'e kuni ilmoo dhalee Sheekh Adam Tuulaa biratti erge. Inni kunis baratee biraa bahe ilmoo isaa itti erge. Amma kan sadeesoo kuni majlisa sheekhaatti barachaa jira. Amata 90 dabre ja'ama umriin isaanii. Garuu akka nama amata 19tti halkanii fi guyyaa barsiisuu fi ifiifis dubbisuun dabarsa. rakkoo hundaaf ogeessa kanaaf ulamaa mihnuu jabeessa. hedduun nurraa bargodaananii ganda akhiraa warri hin jiran ilmi isaanii irraa. Waan amantii Islaamaa affaalleessu jallinoota adda addaa karaa bareedaa Quraanaa fi hadiisaatiin ummataaf ni ibsa. Sheekni darasaa qofa osoo hin taane warra biyyaa guutuu abbaa fi ilmaanis walumaan sagantaa barnootaa godhee fi barsiisaa jira. Kana hundaa wajjin kitaabalee qopheessee jira. Gariin afaan Oromootiin gariin ammoo afaan Arabaatiin qopheeffamee jira. Maxxanfamuu ubbaatus. Sheekh Adam Tuulaa zamana mootummaa dabree keessa akka biyyaa bahuuf dhiibbaan adda addaa itti godhamtee turte. Garuu didee obsaan ummata barsiisuu filate. Mootummaan dargii ummata barsiisuu sheekhaa waan jibbeef
amata lama Hararitti badii malee hidhee miidhaa qaamaa hedduu irraan gahee jira. Sheekni san hunda booda hoggaa bahan akkuma nama imaltuu deemee dhufee tokkotti barsiisurra gatta'an. Sheekni sheekotaa tumiinsa dur tumamerraa kan ka'e godaannisa guddaa miilarraa qaban. Miilli yeroo garii tumaa sanirraa isaan dhukkuba. Rabbiin irraa haa jaalatu sheeka sheekotaa Sheek Adam Tuulaa. Maddi seenaa tanaa aqiidaa ulamaa'ii teenyaa fuula 68 hanga 72 qophii urjii Ahmad bara 2014 irraa arganne isin biraan geenye. Hanga xumuraatti waan nu waliin turtaniif galatooma horaa bula. Seenaa sheeka sheekotaa Sheek Adam Tuulaatiin hanga walitti deebinu yeroo gaarii nu qabaadha. Sadarkaan biyyaatti sanaan seedisee faarse quraanaan beekatu jaala walaala isaa dhufee wal madaala isaa wal madaala hayyuu yoomiyyuu duree isaa guutee jira ilmiin qofa saaqis rakkoo hundaaf ogeessa kanaaf ulamaa iyyamehnu jabeessa hedduun nurraa bargodaananii ganda akhiraa warri hin jiran ilmi isaanii irraa barannee gaadaraa hordofnu dhiiraa durbaan jaaliba maraa ilmiin nuraanu. شيخ ولي إنيوت ولانا أبا علمائي يا شيخ دمتنا قلبي سخرت ربي يا مولا أكنا تسيتو يا ربي يا الله شيخ ولي إنيوت ولانا أبا علمائي يا شيخ دمتنا قلبي سخرت ربي يا مولا أكنا تسيتو يا ربي يا الله كباهنا أملنا حسن لساني تولا مكادر سجلنا بشيخ موسى سؤالا كباهنا أملنا حسن لساني تولا مكادر سجلنا بشيخ موسى سؤالا